Inni ta'u sirra dhaabbate. Kaa'ame hin jennu waan inni jaajeessan isaa akka ga'ii. Lammaffaan as gara gadi harka ol qabnee deeqaa haga 5 guutuu kamerooyya. Moodaansisan. Kottu achi baanee wal mari'annaa. Tokko dubbadhu ree, maal rakkoo qaba kanumaatti filattu naaf ta'a. Achi beektareet achi beekta. Dukkana achi urji. Dukkana beekta. Mucaan akka nama jilbaan biyyaa ba'ee dhuga baana sabboon jilbaan biyyaa ba'een isaa jilba itti fufeessa kan fudhata. Biyyaan baane biyyeen jira. Siiqa biyyaa Harki bee. hedduu nama dhukkubasaniifuu kaanee daansuma ta'e hin rumurneewu. Shiishe. Wanti namni heddummaanaan gumaata seeteessa. Nama hedduu isin laalu jira isin biratti. Hedduun laalu. Mucaan maartiin qalama jirra seete ol ka'eeyye. Moo harka ol qabna akka barreetti. Itti isin bana. Maal ol qabda waan biraa? Waan biraa ol qabdu jira. Mataan dhaabbadhu, miila ol qabi. Ella. Maaltu nu bira deema? Neetwoorkii keessatti zammi badde. Badde. Hai diggala harka ol qabu deemta. Ay. Mormaan taphattaa? Ayyee. Daansii mormaanii? Harka kan nate ijji hodhalaayi. Jilbifattuu isaa maaliin hin beeka? Ati hoo? Jilbiifatu. Jilbiifadhe, wallahi wallahi wallahi. Yaa jilbifadha isin lechuu. Daa'e. Hanga taphni dhumu harka ol qabi. Waa'ee jala keessee jilba jala uumaa rakkoon qaba, harkuma ol qabi, sirriitti ni beekni. Wallahi wabillahi hin seenu. Dubbachuu barratti. Goobas. Urjii waan biraan agarsiisin gaa, urjiin danda'u nama. Kophan galaanii beekta. Wuu sikiin kutte. Cheza chini is coming. What is people? Cheza chini. Watch Share godhaa, share godhaa. Tap tap godhaa family, warri na bira jirtan. Urjii harka jenne barka ol qabi jenne. Fooxaa ol qabdee teessisa. Fooxaa Ol qabi hanga tokko haati kiyya siinni kiyya maybe yoo mul'ate wanni biroo. Wallah adabbii ol fudhanneen. Muhammad is coming. Muhammad Namo is what is this is Australia guys is very amazing guys. Wallah. Laa ilaaha illallah, akkanatti qaamaan na mul'ata ree, akkatti jaaketan uffadha malee. Hin ta'u ree. Akkam. Hawaasa ijoollee kana amma sa'a 3 jaaketa uffattee harka ol qabi mucaan. Guyyaa uffattee. Bal laal an adabbii isiniin fudhadhu. Yoo kabajaan hin fudhan. Adabbiin hin fudhadhanii abboota manatti ilaalamanii. Muhammad Namo is coming. What is this guys is long time. Akka urjii fudhattee ittiin fudhadhaan kana beeki badde. Family, tap tap godhaa. Yes. Kunoo eegalan gara araarri isaanii eegalan. Umma guddoo. Ah, tun hin dubbattu. Umma guddoo kostarri ji. Na wajjin. Lalla eegale. Jaalmi Ililli fudhadhu family. Kunoo maaluma caccaba meeshaan qoroffeen wayi. Ililli fudhadhu. Eenyutu jaaketa? Eenyutu? Kiyya. Thank you. Wallahi kiyya. Thank you, Jailu. Family, abaaboo 10, family abaaboo 10, please. Ililli fudhadhu. Aboo achi deeffadhu. Jeelu bayyeelu. Ababaa 10. Lammii ittisee, lammii ittisee. Harka ol qabi urjii. Daqiiqaa 2 fudhatte urjii isaa laalaa isin. Ani 2 fudhadha. Daqiiqaa 2 fudhattee daqiiqaa 2 fudhadha. Aboo isinii tiidhaama booyaan olina maal ta'an isaan. Harka ol qabi jenne, harma ol qabi jenne, harmaa fi harka adda beetu miyyattu. Habibti, daqiiqaa wayii dhaabbata achi fufa. Daqiiqaa wayii dhaabbata achi fufa, isiniif deema, maaltu isinin geessu? Wayi daqiiqaa keessatti. Daqiiqaa ati fudhattee fudhannaa. Harka ol qabaa jenne nuti, harma ol qabaa hin jenne. Tap tap godhaa. Muhammad Namo is level up. Muhammad Namo is level up. Tap tap godhaadha. Level up 29. Kutaa bultuu yaa amma fanni taa obboloo biyyaa brother umaa miti, abshir abshir. Kaitaan lolti. Levelin dabalee jecha moo jechaa miti? Jecha. Jecha. Jechaa miti. Dhaga'u jira. Jechaa miti. Family lamaan Level baay'isaa. up. Ara family warri na bira jirtan ol dhidhiibaadha. Fayyi shaanani rafnaa. Muhammad Namo is coming. Level is up. Jecha. Share godha ammoo too maal taatan istii kaaran qabne deemaa nu jalaa ofiin. Aboo namaan ijoollee namni isin hin dhalle harka ol qabii taa'i. Family, please tap Aboo tap godhaa. mucaati harka diriirsii taa'i badhaasa. Aboo diriirsii harka hagana wal harka ol qabdee taa'u jirti. Hai, Ati kunoo maaltu kana si godhe? Wayin qabadhee dhaabbatu jira. Namni nama lama namni nama lama gamaa gamanaan baatee taa'uu nagaan ta'a. Ati Fattaashoo. maaltu kana si godhe? Akka galatu obsi yaa xiqqoo. Filannoo argatanii. Nuti aanu fi challenge nu It's godha. amazing. Thank you. Mama Namo is here. Chase the Chin is here. Mesa is here. Share copy link godhaa. Share copy link godhaa. Uff. Jailuko. Speech challenge banna usbur. Bukkurri eessa jirti bukkurri? Zammeekoo jaanii anaa miti ka Biraaziliin kotteedhaan Ameerikaa geessan yaa bon danda'an hin danda'u. Micoo ati sirraa hitaa maal godhattisi? Sila amma laa dhiira harka qabattee deemte harka ol qabuun sin dhibu. Micoon tun ka hagana dadhabde. Badhee hin dhurkine. Badhee dhurkine. Haa hurkee an jiruun qabu qasama waa xiqqoon eeggadha hurkuudhaaf. Eessaan hurkite? Hurkuudhaaf waa xiqqoon eeggadha arsanoo. Eenyutu haalaan hurke amma? Naan galle obboleessa fayyaa. Galatooma obboleeyyan kiyya. Thank you everybody. Na bira jirtan tap naa godha. Abshir abshir. Isin numa tap tap godha. Yes, dirqama. Kun akkasi. Daqiiqaa 2 fudhadhee 3 fudhadhee 2 isinii Kush. 2 isinii hafeemi. Ati malaan qilleensa fudhatu jirte duraanuu bobaa jalaa sitti oowwe. 2 isinii hafeemi. Bokushi. Diggoo yaa bara. Eegala deema lameen isiniif itti fufaa yalla. Saa namni fudhadhu sin jiru fudhattu. Wanti Yasmin baga kostarri jettee fudhachiifte Yasmin. Silaa Yasmin amma kostarri ijoo baatte hin fudhattu. Family tap tap godhame. Ani waan godhuun beekaami hogguun isin arkadhu san. Akkana laal. Maaliif fudhadhu? Fudhannaanitti. Akkuma ati Waan fudhattu isii xiyyaa fudhadhu maaliif sira siraataan fudhatu jiru woota sana harka guutan. Haa amma dhaggeeffadha adabbii biraatu jira ta biraan irraanfachiisu deemta. Hattu kai meedhi sime kai kai Maali kun mana achi sira siraataan Kana qofa gadi hin qabin si fudhachuun Cancel godha ayyee deema cancel godha. Miyyoo. Cancel godha. Abootinis mi. Maaliif? Urjii. Maaliif cancel godha? Muhammad Namo is level. Apis kan. Haa family lamaan baay'isaa butar. Aro family ana biraa illee please tap tap copy link godhaa. Family lamaan baay'isaa Muhammad Namo. Muhammad Namo giiftii na damma naa kana jirtu kun. Gama kanaan jirti hin beekaa gama bakka akka bakka ati tuyxeen hin beekaan. Laala what is people. An kan nu bakka tana booda cuftee naan kan. Bakka naan kan nu tana booda. Kana booda naan kan. Achi tuqeen naa kanne maa akkana na goota yaa urjii. Yaa urjii taa'e. King. Every comment is Muhammad Namo is king. Yes. Aboo Thank you, my brother. kiyoo gabra kun maal taasisan? Urjii irraa Naafi fudhatan sira siraataanii obsi yaa fudhadhu deegaa kiyya. Amma adabbii naa fudhattan moo fudhattan? Adabbiin lama isin Ayyee himadhu. Himi. Himadhu. Adabbii takkaffaa qoraaliyoo Lammaffaa. mataan dhaabbattaati. Ilillii 10 ilillii 10. Urjiin immoo jilbaan deema. Hoggumee kan jilbaan deemu. Ilillii Obbo 10 70. Family. Thank you qilleensa. Yes. My family is very Rico jani warri Wanti waan badan sama Rico family. Rich. What Please is family sadiin baay'isaa. Baay'isa sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa Rico family. Family Yes. sadiin baay'isa. Wayyo. Haa family sadiin baay'isaa. Yes, everybody, every comment. King. Every comment. Come on, man. Muhammad Namo is king. Family sadiin Qilleensa is baay'isa. king. What is people? Rico family. Thank you, sir. Rico Family family. sadiin baay'isa. Sadiin sadiin. Wayyo wayyo wayyo. Yes. Qilleensa is come on. What is people? Muhammad Sadiin Namo. baay'isa yaa aboo. Yaa Aboo Rabbi. qilleensarra si hambisu adabbii ta'e himadhu. Family Aboo sadiin sima baay'isa. qilleensarratti hambisu namticha shama. Shameeyyi. Hamaa Hambis. miti odaa bultu. Abshir abshir. Sadiin baay'isa my family. Thank you my family. Adabbii tokkoffaa fudhadhaa haa sadeenuu isinitti hime. Sadaffaan Hin himne. lammaffaan ati mataan dhaabbattaa urjiin jilbaan taraa 70 deemtiin jee. Tokkoffaan immoo qoraaliyoo. Sadaffaan hoo? Sadaffaa ati kursii matarra kaattee quccibidiggii 60. Urjiin immoo osoo kursiin kaatee Yaasmiin hin 70. himattu? Hin himatu. Yaasmiin hin himattu? Hin himatu tokkuma naaf ishiin adda nun baasina. Eebattu. Saayibo kai qoraaliyoo. Siin naa beekaa buukaddaa sii moo isaan naa dabuu jira qoy. Wanna tana distii abooshaa. Adabbii wal dhungachuu isinii godhuu ollaadha. Ah yaaboo xiqqoo irraa fagaanna baay'ee jiru godhe. Baay'ee jiru. Hedduu dhungatame akkasitti hin ta'u. Maa kofaltamiyyo shufeera baajaa jaalattaati. Wallahi dhalaa shufeera baajaa jaalattu ni beekan. Ni kofalti. Shufeera baajaa keessatti agarree jaalannee azammaano. Hin agarree Eessa takkaan jiru? yuun agarre. Rimootaan Yoo jirti gabbaa- kaayirotti baajaa. Yoo gabbaane agarra. Onneetami mee badhoon bilookii miti. Ni gubata. Ni cila. Karaa xiyya irratti. Karaa xiyya irratti. Baajaaji fi deemti kaayirootti. Ee fi hin deemti. Shufeera hin qabdu. Hin jiru shufeerri otomaatik. Annin beeka akkatti niyya keessa laalee beeka lalaa shufeera baajaaji jaallattu. Way silkiin Kofiyyaan haqattee qoraaleedha kun kofiyyaan. Darsi tokko mana keessatti nafni hamda. Way silkii gattaa haa maaluma taate tun diqaalaa. Adabbii akka badhaasa nuuf fudhadhu. Hin qabu maaliin akkanaa. Deema xaragaanoo. Mama nama follow everybody mama nama follow. Yaa kaa dhuga. Badhaasa ati maxaragaan kayoo. Madaragaa gurgure. Fincaan nutti hin jirtu zabana kana. Hayyee. Madaragaa fincaan biyya keessanitti. Badde kana nurraa qabanaa kana nurraa qabdan go ahead. Qoraalli yoo bane. Tapha tokko jiru. Mee dafi gaa dafi dalagaa kara dalagaa daayi.